Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota YouTube channel Ekiap. Shabaka tola kan isiniif dalagu koodiinis tola qabadhee isiniif dhufeetiin jira jechuudha. Shabakaan kun jechuudha ammaaf ni dalagaatiin jira. Guyyaa meeqa akka dalagummoo hin beekamu jechuudha. Akka koodii isinii ergennaan guyyaa amma dalagu an ofii isinitti himu jechuudha. Amma aappiin inni na isinii ergu kuni guyyaa as jalatti isiniif lakkaa'a. Warri fudhattan hundi keessan guyyaa keessan as jalatti ilaallattanii amma guyyaa 29 kun koodii haaraan itti naqee ka'e jechuudha. Ammas as dalagaa jira. Kunimmoo guyyaa inni dalaguu hin beekamu. Dabalataan akka aappii maallaqaan fudhattanu zoomee isinii dalaguu hin danda'u. Laayivii tiiktookii hin dalagu. Garuu tiiktookii hin dalagaa. Viidiyoo yuutuubii hunda dalaguu danda'a. Waan laayivii fi zoomii qofa dida jechuudha. Kana kan buufattanu jechuudha. Liinkii an diskiraapshinii jala isiniif kaa'u kana seentan jechuudha. Gaafa seentane kunoo akkanarratti isa kana ol barbaadan veerjiniin isaa isa dalagaa jiru jechuudha. Aappiileen garaa garaa veerjiniin adda adda ta'uu danda'a. Garuu aappiin veerjiniin isaa dalagaa jiru kunoo isa sirrii asirraa buufattan jechuudha. Ol barbaadanee kunoo waan kana jechuudha. Inistaal ka jettu kana jechuudha. Kunoo inistaal ka jettu kana hamma argitanutti gadi hin buusin. Inistaal ka jettu kana isii kana cuqaastan jechuudha. Weebsaayitii keessa jechuudha. Sana booda kiliik kan jettu kana gaafa cuqaastan gara pilastoorii isin geessa jechuudha. Sana booda haala sanaan pilastoorii irraa buufachuudha dandeessan jechuudha. Warri feesbuuk irraan hordoftanus jechuudha. Liinkii feesbuuk kiyyaarra isiniif kaa'uun haaluma sanatti seentanii argachuu dandeessanii isa veerjinii sirriidha jechuudha. Aappiin sun isa kana. Gaafa seentanii akkanatti appdeet gootan jechuudha. Sana booda bakka koodii isin gaafatu kanarratti zeeroo barreessitanii jalqaba waayifaayiidhaan galuu qabdan yookaan daataa biraatiin galuu qabdanii appdeet gootan akkuma nama godhee ka'e jechuudha. Sana booda waan dalasiifachuu barbaaddan irra godhattan jechuudha. Istiisiin kan irratti dalagu amma istiisiin keessaa qaba'an jechuudha. Kaasaa istiisii firii viip kan jedhu kana cuqaastan jechuudha. Sana booda dhaxxanee daataa keessan cuftanii amma daataa kiyyan cufa jechuudha. Dhaqee daataa aappii isa kanan fayyadamaa jira. Cufeetiin jira jechuudha amma daataa isa kana. Kunoo amma akkuma argitan daataa isa kana cufeetiin jira jechuudha. Ammatti seenna kunoo akkanatti cuqaasna jechuudha. Amma kunoo dalageetiin jira jechuudha. Akkuma argitan asirratti argitan yoottan kiyyaa dalageetiin jira. Veerjinii isaa immoo hin dogongorinaa. Aappiin veerjiniin garaagaraa qaba jechuudha. Isa appdeet godhame jechuudha. Isa sirriidhaan ni'uun jechuudha. Isa kana achi keessaa dhaqaati buufadhaati. Haala tartiiba isaa sirriitti eegaa. Aappiin kun hin daladdi wannuma hundaa garuu laayivii fi dhugaa dubbachuun bareeda. Laayivii tiiktookiitii fi zuumii ni beektan egaa warri gareen hundi keessan uyyuu ni qabdan jedhee yaada. Zuumii isinii dalaguu hin danda'u. Kan immoo inni kun jechuudha wama hunda dalagaa akkuma argitan inni kun wama hunda dalagaa. Haala kanarratti fayyadamuudha dandeessan isiniin jira yoottan kiyyaa. Warri immoo isa sana barbaaddanu baay'een keessan fudhattanii jirtanii warri isa barbaaddanu na dubbisuu dandeessanii lakkoofsi kiyyaa Duwwaa 5 2 5 9 6 40. Inni aappiin sun jechuudha wasuma hunda wantumni didiin jiru akkuma shabakaati jechuudha. Sana biraan ji'a tokko isiniif dalagaa yoo kaampaaniin cufuudha baatanee ji'a tokko isiniif dalagaa jechuudha. Kana isiniin jechuu barbaada hiriyoottan kiyyaa barnoonni irraa qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Ni jaallattan jireetiin abdadhaa hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaa naa turaa. Hiriyoottan keessaniif illee sheer godhaa warri bitachuu hin dandeenye inni kun isin fayyada jechuudha. Baay'ee isin fayyada iimoollee hin dalagaa viidiyoolee garaagaraa ilaaluu dandeessanii. Kana isiniin jechuu barbaada warri kaan ni beettanii warri beettanuu ni beettanii aappii kana akkasii jechuu barbaada nagaa naa turaa.